lakkoofsa iccitii bilbila Androidii bilbila bituu keessaniin dura kan bilbila bituu deemtan irrattis ta'ee bilbila keessan irratti yaaluun isinirra jiraatu haardweerota bilbilaa kan testii isiniif godhu kutaa lammaffaan walitti deebinee jirra. Sekireet koodiin kun argachuudhaaf gara mana foon bilbilaatti ni seennaa. Erga achi seennee booda urjii riqicha 88 riqicha urjii 8 riqicha urjii yeroo goonu fuula ajaa'ibaa kana ni argannaa jechuudha. Asirratti haardweerota bilbila keenyaa kaameeraa, sammaa, LED fi maayin iskiriinaa fi wantoota adda addaa teestii nu godha. Amma fakkeenyaaf sammaa ispiikara bilbila kanaa check godhuu yoon barbaade ispiikara kan jiru kana irratti ni cuqaasaa jechuudha. Kun akkuma agartan bifa kanaan sammaa keenya check goonaa jechuudha daawwattoota kiyya. Here we go. So amma daawwattoota kiyya erga akkanatti ispiikarri haasoo jiraate booda sammaa bilbila kanaa check godhuudhaaf sagaleen ati amma dhagahaa jirtu tun sagalee dhalaati moo sagalee dhaga'uutti jirtu moo JS silkiin keenya ifiin filannoo kana nuu kenna. Amma sagaleen an dhaga'u jiru kun sagalee dhiiraa waan ta'eef male voice in English kan jiru irratti ni cuqaafna. Kunoo akkuma agartan test pass jira. Bifa kanaan sammaa bilbila keenyaa fayyummaa isaa mirkaneeffachuu dandeenya. Koodii kanaanii kanaaf viidiyoowwan kanneen akkanaa kan biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan naaf turaa. Kanneen biraatiif follow godhaa.